Waa'ee mana Indiyaa fi Maati? mana Indiyaa fi Alfeerra wal dhaban kana waa'ee isaa maal Baasaan alkamni kan taate waan beekamu nama jechuun gaafa Alfee jaartu agartee jirti. harkatti hin Amma ollaan ragaa qabu jiru manni Alfee akka hin taane kan Indiyaa akka ta'e ragaa bu'u. Kiyyoba isaaniiti. Haala fayyadaman. Jechuun ollaan kun hundi kijiba ta'e akkamitti dhugaa ta'uu danda'a. Sannichuun akka isaanitti akkas jiran kan beekna kan irratti. Anis isaan waan Isa beeku mami. Anis isaan wanta maaltiin beeku. Sin gaafanne san gaafanne. Jechuun Ismaa waan beeku tollaati maqaan tollaati mul'atu himattiin beekamanis. Jechuun ollaan irraa maaltu adda godhu asuma jiraatan ollaan sanis. Asuma jiraatanii isaanis kaatanu isaanii beekanis yaan beekame isaanii hin beeku taalfeetti hin beeku. Hanqala. Bakka beema adda keessa. Isaan gaafa dubballeessu si miti. Si waa'ee isaa gaafa beeku lama himta. Waa'ee kan gaafanne ammas maal Jechuun atumaan gaafatee ati gaafatee teeftee ollaa seenteera. Ollaan akkana jeemee ta'a ollatti hin deema. Duba sai mu wallahi mu goba. Adi santi bayas wanu ya dus kan Malee abalu kana jee abalu akka abalu jee. Kamu yita. Kabalu jee. Ajatti akka abalu kana jee teemi amma. Akkas jee ati isaan irraa akkam edda taate asii asuma jiraatan ollaan sanis asuma jiraatan. Tau waka. Kamu yita. Kabalu jee jee. Si jee amma mantara akka kana jee.